Jiruun addunyaa farataadha. Guyyaan tokko gammachuu, guyyaan tokko gadda. Bari tokko quufa, bari tokko beela. Yoo gandi tokko gammachuun ililchu, gandi biroo ammoo gadda hamtuun liqinfamu. Bakki kun godin baalee aana sawweenaa gandi qunnii kan ummanni keenyatti qubsiifamu. Ummanni asitti argitan kun baatii muraas dur ummat jireen qananii keessa ture. Gandi isaanii keessatti gammachuun ilmaan guddifataa jireenni isaaniillee gaggeeffataa turan. Gaafi yeroon tolteef jiru qananii jiraataa turan. Har'i yeroon jijjiiramtee waraan liyyuu poolisiitiin qubsum isaanii irraa buqqifamanii jiruu tan muudatan. Kun qubsum isaaniiti. Maatiin hedduun ilmaan ofii wajjin asitti baqate as jira. Ummanni keenya kashiir diinaatiin qe'ee fi qabeenyi isaa irraa buqqifamuun gammoojjii baalee keessatti qubsiifamu kun waan nyaatu dhabee rakkoo hamaaf saaxilamuu jira. Nyaata illee hin qabnu, uffata illee hin qabnu, shara illee hin qabnu waan manarra kaayan. Tasee ta'ina duraan obaadinnu irraa hambifate gaditti. Bishaan illee eegas dhufne dheebuu akkasitti nu gatti harree hin qabnu. Dugdaan dhaaree waraabbatu. Nyaata illee akkasitti harka dhedaatu miidhama irraa garaan bu'u. Jiil ustaazotaan hoogganam dhiheenni kan ummati keenya kalakkoo hamaa kanaaf saaxilam ilaaluuf gara gammoojjii baaleetti imalee jira. Ummanni keenyas magaalota adda addaatti ustaazota keenya haala bareedan simate. Nuti kunoo ummanni hedduun ummanni dhibbaan lakkaa'amu amma ummata baalee waliin ta'uudhaan ummanni Finfinnee irraa dhufe, ummanni Harare irraa dhufe, ummanni Ilubbaa Booda irraa dhufe, ummanni Shawaa Lixaa irraa dhufe, ummanni hedduun Oromiyaa irraa walumatti dhufe gara ummata keenya warra rakkatanii buqqa'anii gara sanatti deemnee ilaalu deemna. Yoo deemnu nuti waa fuune osoo hin taane ofuma keenyaaf deemneeti ijumaan rakkoo ummata keenya irratti jiru kana ummata keenyatti qaqqabe kana haa ilaallu jenneeti kan nu deemaa jirru. Maaliif jennaan wanti ilaalamu wanti dhagaamu tokkoo miti. Kanaaf jennaan ummata yeroo rakkate kana amma dandeenyu gargaaruun deemaa jirra. Warri nu dhagaa jirtan kunis iddee hundatti yeroo ammaa ummata keenya bira dhaabbanne ummata keenya cina dhaabbanne gargaaruu qabna jechuun isin ibsu barbaadeeti. Akkuma beekamu daandiin bikeennaa waa hedduuf mijaawamiti. Imalli gammoojjiitis ulfaataadha. Wayita karaa dheeraa imalanii dhufan rakkoo hedduutu karaa irratti isaan muudate. Daawwattoota keenya akkuma beekamu dhufne gandaa kana. Nama kana, hawaasa kana, lafa kana, lafeedha kana akkas hin argaa jirta. Egaa hawaasni keenya misirri dhibba saddeet irraa kaasee hanga fedhe bu'aa bu'ee qabaatu, hanga fedhe dhukkee qabaatu, hanga fedhe isaaniif jireenya nuyitti garuu dhufuu nu jabbi nutti taate laati. Hawaasni keenya isin agartan kun hawaasa nuti itti dhufne jechuudha. Hawaasa nuti alaadhaa fagootti sagalee isaanii dhagaa turre. Hawaasaa fagoodhaa. Ni rakkatanii buqqaan akka malee dhiigiraa ta'an hawaasni keenya jennee eegaa turre itti dhufne hawaasni sun kanuma. Kanaaf hawaasni keenya akki isaan itti jiran kun ofiisiitiif ergaa qabdi mataan isii. Hogguu akkana ilaaltan hawaasa akkamiiti hawaasa eessa buqqate jechuun kunoo akkuma beekamu biyyeen kanuma fardinis kanuma egaa hawaasni keenya bakka adda addaatti argamtan hundi keessanii. Ergaan keenya kun isin rakkabdu isin hin jenna galatooma ayyee. Namni hawaas kan ilaalee qalbiin hin rifan hin jiru. Waan kan irra deddeebinee miidiyaalee hawaasummaa irratti waan argineef waanum laaftuu nutti fakkaachuutu mala. Garuu dubbii yoo bira gahanii argan waan addaati. Waan qalbii namraasu. Waan imimmaan namarraa roobsu. Tajaajila fayyaa hin qaban manni kun akkuma isin gartan mana kana keessa jiraatanii hawwan dahanii akkanuma kunoo dunkaana akkanaa kana keessa warra ciisu jira. Namni galee ilaaluu danda'a. Rakkoon kun rakkoo diinni shira diinaatiin uumame malee rakkoo rabbiin samii irraa gadi buusellee miti. Kanaafuu ummanni keenya sabni Itoophiyaa guutuun uummata kana bira dhaabbachuu qabaarra. Ummanni kun bishaan dhugaatiin qabu, waan nyaatee bahuun qabu, waan uffatuun qabu, mana keessa jiraatuun qabu. Kanaafuu dirqama namummaa keenyaa, dirqama amantaa keenyaa, dirqama maalummaa keenyaa, dirqama sabummaa keenyaa yeroo akkaanaa kana yoo kan hin baane taane yoomiyyuu bahuu hin dandeenye ergaa gabaabaan hin qabu kana. Ustaazota ziyaaraa kan irratti hirmaatan keessaa Sheek Makataa Mooyeetis akkan jedhe. Zaa ahun qumana mannaagarabatu yeegobanyin yaallee waldumochaachin yeezayyir naallabatu hundeetaan yaallau. Eegaas godina baalee aanaa qunnii geennee haala uummanni kun irratti argamu hubannee booda garmalee rifadhe. Waan nyaatan hin qaban, bishaan dhugaatii hin qaban, guyyaa ho'aan halkan ammoo qabanaan dararamaa jiru. Dhibeen daddarbaan tokko osoo uumame ummanni kun waan irraa hafuu natti hin fakkaatu. Akkuma biyyaatittuu rakkinni hamaan kana caalu waan hin jirreef
motumma fi dabbilen gargarsa ummata kana hatattama da kabu kaban hawasnis haladin dami hundan ummata kana gargaru kaba ustaz mahammad farajis irmatot ziyara kan kesa tokkoto wan isat daga makkana tips qundi mendera kababin yalle no zi akababi lay be dinber lay kasumali ga dinber lay neberu oromo wondimochachin ehtochachin beziihu akababi betenesaw ችግር ምክንያት ተተሰደው ሁለት ቡይን ሰዳን ጋር ረቱም መርዱፉን ኡመተ ቀይሳ ራቡቀ ዚያሩፍ ጋር ጉድነባሌ አናቡን ኢዱፍኒ ኑቲያን ገደንዴኝ እንገርጋር ሰቲቆይሲ ቀበኔት ኢዱፍኒ ሃተው መሌ የሮስኪን ንትዮንሁ በነ ረኮኑ መንኩን ከይሰት ያርገሙ በልአፊ ደረናማ ዋንተይፍ ገርጋር ሰጉደቱ አተተማኒ ሳምበርባጭሳ ከይሰቱ አዋስኒ ሙስሊማ ኡመተ ከነገርጋሩ ዳፍ ድርቀመ ጉደቱ ኑረጅራ አኩም ይርገማ ረቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ጀደንቲ نمنما في الرفن ربي نساف الرفتو ولما قلت تدامسي أن هواس مسلماتي قبو وبلي ونكي نركوها ماكي سجران كنين قبينيا في بيكم سكبنون أكسو مسجدو إسان جران التديم نزيارو دان ركو كان الراكة دن دمتن هابر من نوفي كان جد نمن ركتوان امتان قبو lubbu ofi fi maati ofi bararuuf tarkaanfi hamaseen sheitaana faduwiinis yeroo rakkoo kan gar ofi fedhan si oofuuf socho'u warri dhihaamantaa isaanii kabaaxilaa kan babal'ifatuuf rakkoo ummanni keessa jiru da'oo godhatuun ka'u maqaa deeggarsiisinii goona ijoollee isiniif guddisni jedhuun waggoota dheeraaf ummata keenyairraa daa'imman maqaa guddifachaa jedhuun fuudhanii amantaa isaaniitti galchaa turuun beekamaadha ustaas qamar huseen dhimma kan gad fageenyaan qubqaba dhufanii boru ota worri kaatolikii isini guddifna ijoollee sansan askenna jedhan yoo jedhan finna kan kee qabaxu laailahallallaa raddu imale ijoollee sansan kaafiratti kennisi akka ijoolleen sante kufri keessatti dure amaana dhageesu abbaanfee dhufeetini isinirraa fuudhe ijoollee sansan tana hin guddifna rakko isin dhufeera beelaa jedhanii sirraa fuudhanii yoo si jalaa kafaaan hinbaane dhufeetata rabbiillee isin haasissu nullee ammoo rafneen bulli isinit deebina wassalaamu aleykum warahmatullah waan hin kunnaa fin galle boddeen isi garami gaafadhee deebii dhabe gaafii kumaa hagami duub nuti har'a quufne ummanni keenya sababa hubannoo dhabuu fi rakkoo keessa jiru kanaaf tarkaanfii birootti yoseen bornuuti hundi addunyaa fi akiraatti gaabbii hama keessa galu kanaaf hanga humni keenya danda'u ummata keenya bira haa dhaabbannuun dhaamsi keenya meenyuun komannaa kamtu kanaan galee eentu faayidaa hawwii balaa nutti dhalee kamtu biyya tolchee kamtu biyya daafee isa kamtu cimee kamtu itti laafee ustaazos keenya kabajamoo qaalii karaa dheeraa kan gammoojjii ulfaata keessa imaltanii lammiilee keenyaaf deeggarsitootanis rabbiin ifaa jeteessan firdoosiin isinii haa deebisu addunyaa faakiraattis isin haa milkeessuu isin hin jenne akkumi jummataa taatanii kabajaan jirtanitti rabbiin umrii keessan guutuu jireen kabajaa isin jiraachisee kaatima isin haa tolchuu isin hin jenne wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Oh, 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 oh